jechoota hayyoota Oromoodha. Duuti koo du'a gootaati. Dhiigni kiyya dhiiga tasa dhangala'e miti. Dhiiga saba kiyya bilisoomsuuf dhangala'edha. Maammoo Muzammar. Dubbiin keenya bofa eegen cittita. Yoo harkisan ni citaa, yoo gadhiisan itti lixa. Hayila Maariyaam Gammada. Ofumaa dhamaatan malee ana rasaasni hin danda'u. Agarii tolu. Gabrummaarra duuti bilisummaadha. Elemoo Qilxuu. Gabrummaa dandeenyu iddaan buqimna dadhabnu ilmoo itti gudde. Jeneraal Waaqoo Guutuu. Gabrummaarra du'a wayya. Kanaaf fincillee daggalatti gad. Usmaayyoo Muusaa. Qawwee qofa kan bilisa nu baase. Elfinesh Qannoo. Kan keessa beekuuf lolli tapha. Abishee Garbaa. Jagni yookaan gootni malkaa qaroo malkaa dureessi malkaa jaatanii yaadne. Jedala ta'e waggaa 100 jiraachuurra leenca ta'e aadee du'uunaaf wayya. Huseen Bune. Namni seenaa isaan beekne bishaan gabatee irraate gara argetti jallata. Artist Eebbisaa Addunyaa. Lubbuun gaafa dhalatte duute. Du'a sodaa haqarraa hin dabe. Haji Adam Saaddoo. Uummanni Oromoo barachuu qabu. Lammii baratetu gaaffii mirgaa gaafata. Jeneraal Taaddasaa Birruu. Aggaamanii dhiisuun diina ofitti goobsuudha. Hangaatuu caala. Gara itti deemtu baruu yoo feete eenyu akka taatee fi eessaa akka dhufte beekuudha qabda. Toltuu Tufaa. Yoomillee eenyummaa dura Oromummaa kon dursa yookaan ayyaama Oromoo faras jecha Jawaar Muhammad. Uummata Oromoo kan mo'u jaalala qofa. Pirezidaantii Oromiyaa duraanii Lammaa Magarsaa. Diinni kee ceekuu irraa kan sitti ba'uu danda'u ati yoo gadi jetteef qofaadha. Dooktar Warqinaa Gabayyoo. Uummanni waan nyaatu dhabe mootummaa isaa nyaata. Dooktar Mararaa Guddinaa. Namni ol jedhee ilaalu fagoo arga. Kan gadi jedhee ilaalu dhiyoo arga. Ol jennee ilaalu eegallaan kallattii hundaan nurratti duuluu eegala. Umar Hussein. Hidhaan Oromoof haara yaame furmaatas Baqqalaa Garbaa. Osoo lafti Itoophiyaa gadi fageenyaan qotamee lafee uummata Oromootu keessaa baha. Artist Hacaaluu Hundeessaa.